Maqaan kee eenyu? Maqaan kee eenyu? Dhugaadha wallahi gaafii. Walaa kun gaarii yoo ta'u. Maqaan kee eenyu? Kaamilaa. Kaamilaa jedhama. Ni? Waan yaadadhee yaa rabbi maallaqa doolaara biliyeena meeqanaa kennee jireetiin beekta. Doolaara biliyeena 100 jee yookaan doolaara biliyeena 600 jeetiin osoma haasuma afaan dura lakkoofsa beekinaan jettee asfaayya. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya kan nu daawwattan, nu daawwattu illee jirtan, nu argitu illee jirtan. Dhabamnee jirra dhiyoo tana. Amma nu argu jira. Amma nu argu jira. Har'a Hangam turree isinitti deebine akkuma agartan har'aan tana viidiyoo haaraan isinitti deebine dhiifama nu godhaa waan isinirraa banneef jecha nama mashquulumaa bachiise. Mashquulumaas bachiise atis. La, asii na bachiise, aara keessa na bachiise. Aras bachiise. Daawwattoonni viidiyoo kun arganii. Kalaas aara dhiise amma wal taanee jirraami. Kalaas wal taanee jirra. Aarri dhumee jira amma haaraan Viidiyoo kana walitti irraa deebine. arganii aarri dhumachuu isaa. Haaraan walitti deebine akkasumatti har'aan tana viidiyoo haaraan walitti deebine maal jettame salaam dura salaam ta'uu qabna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa fayyaa keessanii jirtanii hordoftoonni keenya qaqqaaliin akkamiin itti nagaa qabna alhamdulillah. Ammas bakka jirtan nageenya rabbii guddaa si waliin haa jiraatu isiniif haa baay'atu jechaa akkuma agartan dachaanis bulee jira kabsuun kuruuf teenya kana booda. Nufisina. Akkasuma isin ijaa har'aan tana viidiyoon kun maal jettanii gaafachuu keessan hin oolamu. Viidiyoon kun waan xiqqishuma isin bohaarsuuf ilaadhuma viidiyoo kanaa laalaan isin ijaa Maal akka taateenis hin beeku. Gaafiilee adda addaa gaafiilee adda addaa oguu jedhe beektan isinuu gaafiilee adda addaatiin gaafachuu deema. Gaaffatiin gaa. Tamam. Naa deebisi. Gaafii si gaafadhe ati anuma deebisi. Tamam. Akkasii gaafiin gaafadhu deema gaafiileen tun ta'a akkamii yoo jettan na gaafattan haasawatti dheeressu akkasitti. Garuma viidichaa gara gaafii. Anuu gaafii dhaga'uudhaaf jarjaree jira. Okay. Gaafiin tokkoffaa maqaan kee eenyu? Maqaan kee eenyu? Dhugaadha wallahi gaafii. Walaa kun gaafii yoo ta'u. Maqaan kee eenyu? Kaamilaa. Kaamilaa jedhama. Silaa silaa maqaan kee Kaamilaan tahini maal akka ta'u beektu? Silaa maqaan kee Kaamilaa ta'e Amina. Eh? Laa dhugaa dhugaa. Haa. Silaa Aminaan tahini yookiin Kaamilaan tahini maal akka ta'u beektu? Aisha. Aisha. Eewa. Aisha si si gammachiisa. Asii booda Aisha jedhaan koomentii jalatti. Haay. Waan si gammachiisuumi? Boonna. Abdata amma maal? Haay. Okay. Aishaan ani waan biraatu osoo hin taane mush maqaan natti bareedee maqaan Aishaa jedhamu qofti osoo hin taane waan jaarsi rasuulaa sallallahu alaihi wasallam taateef Nabi Muhammad wanti Aishaa isii daa'imaa fuudhanii yeroo akka nama daa'imaa osoo hin taane akka nama guddatti yaaddee Nabi Muhammad cinaa dhaabbachuun akka bakka guddaa kennu isa godhuudhaaf hedduu Aisha. baay'ee isii dinqisiifadha. Aisha. Aishaa. Akkasi. Khadiija. Tamam. Amma Khadiijaanis akkasuma. Khadiijaanis bareedaadha. Duraan itti dhugar maqaa Khadiija Aisha eegan seenaa keessa qoqqoran dhufuma abbaa dubbisuu eegale malee duraan Khadiija maqaa guddaa kayamaa nama baasan siin jira. Bas booda garuu Aisha, Khadiija, Sumayyaa, warra Sumayyaa ta dura rabbiif jecha tokkoffaa dura deemi jecha lubbuu fi kennite. Sumayyaa dhugaa kaamush Sumayyaa kijibaa Sumayyaa kijibaa guutuudha. Akkasii ta'e. Okay. Amma nuti addunyaa kanarratti ibaadaa fi riskii barbaachachuuf namni dalagaa as dhaqee achi dhaqee maallaqa barbaaduuf. Ni maalini hanga mashaakila kee hunda dhoysu meeqa? Masalan maallaqa hangana yoo argadhe ichi ichi maallaqa biraa hin fedhuu. Yaani waan akiraa sun ta'e waan duniyaa. Waan duniyaati. Amma duniyaa kanaa ibaadaa fi riskii barbaachachuuf taa'u jiraami. Ni. Waan yaadadhee yaa rabbi maallaqa doolaara biliyeena meeqanaa kennee jireetiin beekta. Doolaara biliyeena 100 jee yookaan doolaara biliyeena 600 jeetiin osoma haasuma afaan dura lakkoofsa beekinaan jettee Eegaa dhugaadha. Dura lakkoofsa beekinaan jettee maallaqa rabbi fudhachuu deemtu san. Lakkoofsi ati hanganni nagahaa umurii kiyya hanga hafe. Eeyya. Umurii hanga hafe rabbumaa beeka. Ammoo ati nagahaa asii itti hin dalagu kan waan taa'ee nyaadhaa meeqa maalayni. Doolaara biliyeena 100. Miliyeena osoo hin taane biliyeena. Miliyeena. Biliyeena 100. Op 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 op. Maal jennaan waan raawwatti xiqqoo kanatti naan jeen karabtuu. Rabbiin si haa kennu. Aamin. Aamin. Isinis isiniif haa kennu. Kan olaalu jirtan. Aamin. Rabbiin isinii haa kennu maallaqa hanga isin sammuu teessan keessaa Biliyeena qabdan. 100 jedhee. Aywa. Aywa. Naannoo xayyaara illee fachuu. Gaaffii sadaffaa akka kaameraatti kalarri isin jaalattu akka kalara Gurraacha. Kalarri gurraacha. Kalarri gurraachi malikal alwaan jedhama. Yaani Eeywa yaani Kalara? mootii mootii bifaa aywa. mootii bifa hundaati ammas Mootii sun- kalaraati. Mootii kalaraa jechuudha. Mootii Gurraachi kalarri gurraachi waan feete irratti ni uffatta. Eeywa, Waan waan fedhe irraa ni deema kalarrichi gurraachi. Amma kun Waan fedhe irraa. adii irratti uffadhe gurraacha irra Eeywa. diimaa irra uffadhe numa Ni deema hundarraa. Kalarri gurraachi kalara ajaa'ibaati. Saniif ammas sunnaadha. Akka nama musliimaa tokkotti sunnaadha. Okay. Ati YouTube ati amma YouTuberaa mi? Eh? YouTuberoota Oromoo keessaa haa ati deeggartu. Allah. YouTuber Oromoo keessa akka itti deeggartu. Ah, deeggartu. YouTubera rabbii. Yaa'ii nama maal dalagu keessa. Walumaa gala nama. Kanuma ati gammachiisee ugguu inni viidiyoo isaa akkasi gadhiise linkii seentee ilaaltu. YouTuber irratti viidiyoo isaa ilaalu kaa Facebook fi TikTok. YouTuberaa mi inni? YouTube illee ni qabee. Khalas. YouTuber mu jedhama. Eeywa. Namni viidiyoo isaa ilaalu na gammachiisu Abu Mu'aaz. Daawwaashaa. Abu Mu'aaz daawwaashaa jechuudha. Abu Mu'aaz hedduu si gammachiisa. Hedduu na gammachiisa. Sheek Amiin Ibrootii fi Abu Mu'aaz irratti dhagee yoo dhageeffadhes hin quufu haasaa isaa. Tamam. Asirratti gaafiin maal jedha? Yoo doolaara 10,000 sii kenne ammaan tanatti amata tokko booda doolaarri 10,000 kun ni dhuma moo maalitti goota? Akkam gootamee doolaara 10,000 kan guutii kan? Amata Akkamitti tokko booda? akkamitti dabaltee amata tokko booda doolaara 10,000 doolaara 30,000 yookiin 50 goota dabaltee? Akkamitti jetta? Yaani maalti dalagde? Yaanni ka'ee akkamitti dalagde? Moo teesseetuma nyaattee fixxa? Yaani wayin bita dachii isaa taatu manaa isaa taatu dolaarri 10,000 laannoo mana amma baadiyyatti baadiyyaa osoo hin taane yaani magaalaa xixiqqoo keessatti mana numa bita manuma akka aadii jechuudha manuma lafarraa manuma akka namni baadiyyaa keessa galuu kana ni bita. Sun ammoo tuyyuu waggaa har'aatitti ni dabala. Achi booda deebisee gurguruu danda'a yookaan ammoo tuyyuu dachii bitee mana irra ijaara. Dachiin bite sun amata booda ni dabalti. Manni sanillee wanni hundi ni dabala akkuma simintoo illee wanni mana itti ijaarame illee wanni hundi ni dabala. Yaada bareedaadha. Maasha Allah ammoo tokko namni tokko tokko harkannaan 10,000 san amata amataa miti baatii 5 keessattuu Inni hin fixu. ni guba eegas booda ni shoona sila akkana godhe sila akkana godhe sila akkana godhe jedhe. Walaa Ammoo namni osoo maallaqaan harkatini itti yaada. Yoo maallaqa harkadhe akkanaan dalaga jedhee itti qophaa'a. Maalaqni riskiin rabbiin numa dhufa. Akka itti dhufeef numa dhufu isin bira numa ga'a. Guddaa haa ta'u xiqqaa haa ta'u ammoo isin sammuu qabaattanii bakka geessitan quba qabaachuu qabdan ammarraa. Maalaqni hin jiru maaliifin hangana ichi yaada jettanii Ammas namni dhiisuun tokko ni hin ta'u. ta'a maallaqa isee argate. Aywa. Amma fakkeenyaaf- Nama tokko tokko jira ogguu maallaqa harkate. Khalaas. Waan godhu itti dhabeetuma hangaan itti yaadu jedhee ichi kaaya boru dhufeetuma Luqqisa. doolaara 100 irraa fuudha 50 irraa fuudha 100 irraa fuudha 200 irraa fuudha haajaa itti dhufa sanuma irraa fuudha khalaas. Dhugaa Dhumatte. dubbachuuf ani maallaqa akkasitti hin fixu. Maaliif jennaan if jarrabeetiin jira kana dura if yaani waan laalee jiruufu maallaqa argadhee argachuu baadhee an dalagaan ta'e waan hin dhaabbanne jechuudha waan maallaqaan qaba kanaan nyaadha jedhee dalagaan dhiisu. Abadan jechuudha. Mallaqa lafa jiru kanaan kanumaan akkaawunti irraa baases deebisee itti kana godhaa osoo hin taane dalagachu akkuma nama maallaqa hin qabne ittiin dalagadha laannoo maallaqa qabaadhes. Waan hin Okay. Kaamilaan silaa yuutuubaran ta'een maal taati? Silaa yuutuubara ta'een maal dalagdiidha? Maal dalagdee yookiin maal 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 taate sooshaal miidiyaa kanarratti? Silaa yuutuubara ta'een gaazexeessituu ta'a. Warra akhbaara himu. Ee. Warra akhbaara himu kana. Ee. Siyaasaa jaalattaa? Siyaasa. Ah. La siyaasa illee hedduun jaaladhu. Nama keenya silaa siyaasaa barnoota. Akhbaara namni himu hedduu isaanii siyaasaa waan akkana Ee siyaasa yaani uummata keenya kanaaf illee waa'ee siyaasaa kana itti galchuuf illee Sagalee. galchuuf illee ni fedha waan sagalee waan uummata keenyaaf siyaasa. Naannoo amma namni keenya siyaasa barataniiti waa'ee siyaasaa dubbatanii hin beeku. Xiqqaa guddaan siyaasuma dubbatu. Useetuma xiqqaa guddaan ka gara siyaasni gara irraa gamee deemaa osoo hin beekne. Sadii Siyaasuma dirqima. dubbatu. Waluma laaqan. Ee waliin laaqan kana silaa ibsuuf hin fedha dirqitti. Silaa kaamilaan sa'a 24 keessa dhiiratti si jijjiirame maal goota? Waan lama. Eh? Waan lama maal goota? Addunyaa tana irratti silaa dhiiratti si deebisanii. Guyyaa tokko jechuudha. Sa'a 24 Akkaatti keessa. yaada sun beeku harka. Sa'a 24 keessa. Sadii. Eh? Hai. Nama biraa na godhani waan namaa. Laa laa akkuma yaadaatti akkuma yaadaatti barama. Silaa dhiisa. Maal dalayda maal gootaa? Maaliin godha silaa dhiisa? Maal goota? Dhiira si aarsa fa'aa eegte. Kafira amma dhorkuu hin dandeenye. Tumta. Allah. Dhiira dubartii taphatu. Aywa. Dhiira dubartii taphatu akka akkas akkasii sanii likki likki garsiisee deema sila. Tumta. Wayii warra warra dhalaatti taphatu kana gartee miti. Isaan sanii sila hin dhiisu sila. Wanni kaanoo. Yoo yoo ulee taate isaan maantu Bas. yoo ulee taate wanni biraa wanni an godhumu Silaan guyyaa isaa 24f dhiiratti dabalame. Maaliif yaani ilaalcha dubartii maaliif ilaalcha gadaantummaa tokko akka namaa gadi tokkotti dhiirti maaliif yaaduu feetii tokko yaaduu hin fedha sila. Okay. Gaafiin tun namaan hin wal si dira. Tamaa. YouTube keessaa nama tokko baasi yoo siin jedhan ati YouTube hin taatu bahi bahi Yoo sin ja'an eenyu baafta? Allah qoraa kan nama waliin nama tura. YouTube kana keessaa mirga sii kennanii nama tokko baasuu ni dandeessi sin ja'an YouTube keessaa baasi yoo sin ja'an eenyu baafta? Hay maqaa yaamuu qaba. Akka feete. Maqaa yaamuu qabu miti. Isa ni beekan garuu. Akkami beekne duba? Maqaan yoo ni fee. Akkami beekne? Isaan ni beekan amma fakkeenyaaf waan hojii isaa yoo ni xiimu. Haa. Okay, maqaan yaamin. Akkanumatti. Maqaan yaamin nama takkas maqaa isaa hin baasin. Namichi tokko jira. Viidiyoo yeroo hunda dalagaa viidiyoo isaa miliyoona dha. Namni hundi ni beeka laanno. Nama hedduu nama keenya kanaan yaani ni jira miti amma fakkeenyaaf waa'ee mootummaa kanaa fa'aa dalagaa waa'ee waan inni dalagu hundi siyaasaadha. Namni amma warri nu hordofu kun ni beekan nama sanii. Abiyyiin kun nama hin baratinii, Jawaariin kun nama hin baratinii akkamiin nu bulchuu danda'a? Huma arge kan walitti laaqa beekta. Garuu immoo namni keenya nama waan akkas akkas laalu ni fedha beekta bashaan. Ni ilaalani. Garuu immoo baay'ee tokko bakka sammuun isaa ilaalcha gadaantummaa takkaan isaaf qaba gisee akkana lalu. Osoo achi isa kaanii qabii bulchuu dhiisiti guyyaa takkitti achi ta'an balachuu hin dandeenye nama arrabsuu irra tokkoffaadha. Osoo istiraateejii nama yaa'ee namni kattii maaliitiin deemaa karoora akkamii qabaa kan beekne nama arrabsuu irratti warra tokkoffaa ta'e san isaan saniin silaa sooshaal miidiyaa keessa walumaa galatti musi yuutuubii qofa isaan hundaan baasaa osoo bakka ijaa walis keessanii yaani xiinxala siyaasa addunyaa miti miti xiinxala siyaasa nama saba tokkootu kan dandeenyu hundaatu namaa waa jedha Abiyyi illee jechuudha maaliif jennaan Abiyyi jaalladha Jawaar hin jaalladha Efilee hin jaalladha jechuu osoo hin taane osoo ati bakka san si geessanii tamma nama tokko arrabsitee Ebalu bulchuu hin danda'u osoo hin ta'e ati otoo achi si geessanii bulchita keessaa dandeettii qabda waan jedhamu tokko gartee. Aywa sa. Amma fakkeenyaaf Abiyyiin siyaasa is bu'uu qaba bakka Jawaar biraa bu'uu qaba amma Jawaar bakka san osoo bakka sanii inni Isa Jawaar geessanii. gadhiise bakka isaa san Hin dandeenye. nama qopheeffattee jirta nama bakka isaa san bu'ee waan san Nama geggeessu. addunyaa hojii wal qunnamu. Eega. Ah, nama Oluma mootummaa kaa'e. jechuun ani waan guddoodha. Nama arrabsuu irratti aga waan ta'e jennu dura waa qopheeffachuu Sa. of dura jechuudha. San baaftu silaa. Namni keessaniin ari'a sila. Akkasii hordoftoota fi hordoftoota keenya. Siyaasa illee har'a waan hin taane keessaa babbaafte. Waan hin taane miti ganaa gaaffiilee adda addaa isin gaafanne hoo. Raamataan si godhe. Akkasii hordoftoota fi hordoftoota keenya har'aan tana viidiyoo kafiif kana isin qabannee isin dhiyaanne waan hedduu takka isin qabanne inshaa Allah. Iccitii haasofsiisee waan takka irratti taasisee hin beekne taphattoota. Iccitii kam? Iccitii yaadi ka. Ah, ka viidiyoo kanaa Namni moo? eenyu deeggartaa naan jedhu hin jiru. Ani dhugaa dubbachuuf nama hin deeggaru. Akka siyaasaa yoo taate namas hin deeggaru. Namuma tokko hin deeggaru. Walaa kaafaa hin deeggaru, walaa abaa hin deeggaru, walaa badhaadhina maali hin deeggaru, wanni hin deeggaru dhugaadha. Nama dhugaan deemu qofa dhugaan nama dhugaan deemu qofa dhugaa jala deema. Sa. Ilma namaa osoo hin taane namni kun karoorri isaa karoora dhugaatirra jira. Namni kun ilma namaati ni jijjiirama. Barii aadama namni kamuu ni kalaxa jechuudha. Gaafa inni kalaxillee kalaxa isaa san eega nama taate kan deeggartu jaluma deemuu qabdaa jechuudha. Eega karoora isaa kan deeggaru taatetti nama deeggartu saniifuu nama hin deeggaru namni ni du'a. Namni ni jijjiirama. Namni ni kalaxa. Namni nama ganaa. Ganuutu jira, kalaxutu jira, du'utu jira addunyaa kanarra aangoo gadhiisutu jira. Gaafa inni aangoo gadhiise atillee isuma jala dhabama taata. Saniif an nama hin deeggaru yeroo hunda dhugaa deeggara jechuudha. Nama dhugaa hojii jiru ani isa wajjin jira jechuudha. Namni kamuu yoo dhufe ganallee. Akkas hin deeggarta garee dura kafna godhu ture ni takka gaafa sooshaal miidiyaa liivii ba'u ture yookiin irra feesbuuk irra sababa saniitiin dhiise amma mootu. Viidiyoon isin dheeratee jirti. Galatoomaa isin jenna waan viidiyoo kana ilaaltaniif. Viidiyoon kuni akka nama yaani piraankiin isinii deebine isinii deebi'uun feene beektani yookiin wal rifachiisuuf isinii deebi'uun feene gaafuma deebii kana waa xiqqishoo isin bohaarsuuf nagaya isin gaafachuuf sanumaan isinii deebine inshaa Allah asii ichi nu arguuf teessan guyyaa irraa. Guyyaa irraa walitti deebinee jirra inshaallah. Eeyyo sa. Ammas ani mashquula duraan keessa jirru keessaa baanee jirra. Sa. Inshaallah amma walitti deebina. Du'aayii nu godhaa. Intis du'aayii isinii goona hedduu takka isin jaalanna. Hedduu takka isin kabajna. Nagaa Salaam nuuf isin jedha. jiraadhaa.